Ana fuudha jira Faransi. Ameerika irraa ana fuudha jira. Isaanis kiibarwan kennummaan kabaalee kun hin dhumne irree dimbilaal. Barojaan hin bareeda. Dimbilaalli dhufee waggamata akka keessatti hafaaf. Kan taarika dalagee bar numaa kana nu ajaa'ibee bar. Numa warra sheekoo taatu bar nu ajaa'ibee mujaa. Kan taarika dalagee bar abbo. Afaan godhe. Afa fiitikkuma warra Ameerikaa afaan qabee warra ammoo tiniillaal. Ingiliiz afaan qabee warra Awurooppaa kanneen afaan qabee warra Suudii afaan qabee kagaala tiifatu afaan qabee garee tiifatu afaan qabee waggamata akka keessatti ay dhufee mujaan feemasii ta'ee afaf gate mujaan afaan qabee abbo. Ijoolleen baaleetun dhiirallee waan jetteen gooti argite amma ijoollee baalee argite kutattu waan jettellee hin gooti. Silaa kanarratti isin fakkeenna namni kutaan martuu fakkeenna baalee irratti ilaallachuu qaba. Waan jetteen gooti dhiirti argite abbo. Hinaaftuun ammoo badamatti hafte. Egareetam qilleensarraa qilleensumarratti hafe. Akkasanii rabbiin ammoo amma waan jennuun ijoolleen baalee haaqila silaa ittiin himanii hiikalaam ganduma san keessaa kaafata silaa gandaa atamma eessa jirta? Ganduma isin tuffataa gara jira oofa kama ofiitti dubbatan waan gamana ta'ee na ganna qabdani oofa. Ganduma san keessaa kaafata haaqila yoo ta'e jaartii tanamman fudhata. Achitti dhiifte amaanaa rabbi akka hin deemne jedhe. Ani keessa hin jiru. Amma jaartii namaati. Amma nama tokko hojaan kun ibsishaan kun zamoonuma kaluu dhufee mamaa kiitana duraan nama itti tuulaa bara ana fuudha jira Faransi. Ameerika irraa ana fuudha jira. Isaanis kiibarwan kennummaan kabaalee kun hin dhumne irree dimbilaal. Barojaan hin bareeda. Dimbilaalli dhufee waggamata akka keessatti hafaaf. Kan taarika dalagee bar numaa kana nu ajaa'ibee bar. Numa warra sheekoo taatu bar nu ajaa'ibee mujaan. Kan taarika dalagee bar abbo. Afaan godhe. Afa fiitikkuma warra Ameerikaa afaan qabee warra ammoo tiniillaal. Ingiliiz afaan qabee warra Awurooppaa kanneen afaan qabee warra Suudii afaan qabee kagaala tiifatu afaan qabee garee tiifatu afaan qabee waggamata akka keessatti ay dhufee mujaan feemasii ta'ee afaf gate mujaan afaan qabee abbo. Ijoolleen baaleetun dhiirallee waan jetteen gooti argite amma ijoollee baalee argite kutattu waan jettellee hin gooti. Silaa kanarratti isin fakkeenna namni kutaan martuu fakkeenna baalee irratti ilaallachuu qaba. Waan jetteen gooti dhiirti argite abbo. Hinaaftuun ammoo badamatti hafte. Egareetam qilleensarraa qilleensumarratti hafe. Akkasanii rabbiin ammoo amma waan jennuun ijoolleen baalee haaqila silaa ittiin himanii hiikalaam ganduma san keessaa kaafata silaa gandaa atamma eessa jirta? Ganduma isin tuffataa gara jira oofa kama ofiitti dubbatan waan gamana ta'ee na ganna qabdani oofa. Ganduma san keessaa kaafata haaqila yoo ta'e jaartii tanamman fudhata. Achitti dhiifte amaanaa rabbi akka hin deemne jedhe. Ani keessa hin jiru. Amma jaartii namaati. Amma nama tokko hojaan kun ibsishaan kun zamoonuma kaluu dhufee Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kee jalatti argamtan welcome hundi keessanuu alaa fi keessaatti akka guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu baga jiraattanii hordoftoota kiyya. Ana kiyya qilleensuma isin qaqqabu isin jedhaa kan jalqabarraa hanga mana faana turtan hedduu naaf galatoomaa. Kan haarawaa taatanillee ani haa dhufu baga nagaan dhuftan isin jedhee jira. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kee har'aa waa'ee maak ibsichaati akkuma itti fufetti jira jechuudha. Isheen roobee ijoolleen baalee ittiin himanii ofiin beeyitti jedhanii akkasuma uummanni baalee maashaallah uummata addaati. Duulli waa'ee maak ibsichaa akkuma itti fufetti jira. Dhugaa ibsishaanii haadha manaa isaa akkasuma maakii yoo gara biyya biraa deemu taate fudhatee deemuu qaba haadha manaa isaatti eega halaala godhatee wanni dhiisee deemuuf hin jiru. Jaartii ofii takka jaartii godhatanii dhiisanii biraa deemuun ni ulfaata. Kanaaf isheen yeroo beelgama jedhee fudhatuu qaba. Maashaallah ijoolleen tun lamaanii uummanni miidiyaa irratti duultan dhiisa ijoollee lama walirraa bareeddii irratti duuluu dhiisa amma immoo siqanii ashittiin ibsishaan maakii dhiisuu qaba. Maaliif dhiisama? Maali wanni inni dhiisuuf? Sila jaalaluma jara kanaattu adda dhugama wallaa jaalalli isaanii adda.
akkaataan isaan itti wal jaalatan akkaataan isaan itti wal laalan osoo live irra ta'an immoo kana inaafaa isin akkana godhe yaa uummata keenya maaliif nama nagaan wal jaalatu nama bultii ijaarate diiguuf hanga yaaddanii ka wal hiiku osoo wali araarsitanii ka jaarsa hin qabne osoo jaarsa itti fuutanii ka jaartii hin qabne osoo jaartii itti fuutanii ka dubartii jaarsa hin qabne osoo jaarsa itti fuutanii maali ka wal ijaare ka diiguu fi duula irra bantaniif maashaallah tabarakallah irraa jedha ijoolleen wajjin haa jiraattu ofii isaaniitii barbaadu walaa dhiisanii barbaada wajjin haa bulanii wal jaalatanii jiranii maashaallah rabbi waliin isaan haa bulchu jedha malee addaan baasuuf hindi yaadina haa bultii haa ijaaratanii indoon fakkeenya irraa fudhattanii bara horri wal diidan horri wal hiitan horri jaalalli teessan tama kaameeraa fi lafiitti taate irra caalaa garii keessanii wal beena amma miidiyaa irratti akka nama wal jaalatu fakkeessita malee kaameeraa duuba jaalalaa ol quban qabdanii jechuudha. Jaalala kaameeraa fi lafiitii ibaluu wal jaalataa jaarsa jaartiin tuni maasha Allah akkam namatti tola jaalalli isaanii wal jaalataa haa jedhaniif malee kaameeraa duuba isinumaaf rabbii waliif beeka jechuudha jaalalli akkuma kaameeraa fi lafiitii sanii fi fakkeessuuf miidiyaa fi lafiitii dhuftanii kanaaf ijoollee tana duula irratti bantan kana irraa dhaabbadhaa miira keessan hin galchinaa waliin haa jiraatanii mee fakkeenya irraa fudhadhaa bultii ijaaradha dargaggoon shamarran live irra wal jiran ooltan mee akka isaanii kanatti bultii ijaaradha bultii halaala wajjin jiraadha hanga isa dhuma alfi mabruuk isiniin jenna haga miidiyaa irra deebitanii ka bultii ijaarate diiguu fi ajandaa bantanii rabbi waliin haa bulchuu ka akka isaa kana rabbi nu haa baay'isuu jedha akkuma maakii live irra wal jaalatanii akira haadhaaf abbaa manaa ta'an kana rabbiin isinillee haa kennu rabbi isin haa qajeelchu nama addaan hin diigin